Oto bisin la gamudu Ase akormako Yokata matate male Gosti ofina mangenu Ase akormako Gusti kabe nama kenu, ya safa sharo lami, gusaur mata the male. Oga bale ni bidani, ase akor mako, shawara bari. Wani kiye se de bersine, jule tu, ini hasa u, akawanu tu dibu sene sudah kisa. Kanjuruf bari darbe, kandwe mujatur rati margi. Sifandi mayab balafa, sifandi mayab balafa. Hohadan ulah si teh, hojal desi cici si teh, gurang gurati, asih ugati ambale gombel. Abang beri cantama sudah dengan, gubu kena ingkin ini, gubu kena kini cetanan, asih bayi tanan si gurah dia abang sudah cici tu. Abu makin januar lola tu, malik, na tu tak kos, iya sahabat dalega. Abso kena rat abate umman ni kun calmat ada sa, sena sa, safu sa, arti sa gudifan juga. Utuh guru ma, berapa barang kamu ni? Berapa barang barang kamu ni? Berapa kecabut itu? Berapa jalan kamu itu? Berapa kamu yang berda? Berapa nak kamu yang berda? Cukup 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 cukup. Ethiopian biaya serna siasat duka bacaun sena keset yerohun daya datam turam. Serna takkan kisa serna nafta nyafi feudalisme satu koram. Serna kunis serna cungkursa dangga hingkamn ummataran gahaturidam. Kesuma lafa balabadia konna polufi konna ambulto terrati serna cungkursa fiamituridam. Sernich konna ambulan wan omisherra walakaul akaisani kalju kandir kesisturem. Lafasanis rasami taita siasatin ulantum makabati humna ummata madda dinak defi burka kabenyasa gudate jiracaturim. Sernaftanya fi feudalizmi wal makan kun sernamirgana mumafi demokrasi lammi wani hinegne ta ubradarbe wal kittumma sabota fi sablamota kan hinkabajiniturim. Sernakana fonkolchuraf umman bihawittinnayenis tae gurmayen kapsaturiram. Isan kesa konnam bulton ni tegrai, wirarat alianin boda kapso jal kaban, konnam bulton ni gojam kapso yero adada thaisani film, pinjala konnam bulton ta bale akafa kenya tiarun ni danda amam. Gotot serna balafatin walanso kabaturan kesa gotot ni salale isan to koram. Serna balafatin umman normo salale gidra argature, manggudun magala gabra guraca obbogalan badani akasitin nuyada cisum. Amma gafa abbal lafa kaasu maal jiri baale deemani baale ti lafa fudatani as diibani biit sako jira ka waxu jira deemani gine diire dan diiga mana sani kala tii diide baale deemu da gwaade man hori ofi ofatani karqabo fi karqabatani gwa kawu da deeman akkanade sirbe abbal haa sifande ma ya abbal fa sifande ma ya abbal fa Hohadan ulah si teh, hojal desi cici si teh, ini gurang gurati, asih ugati ambale gurja, karena nuri, aman alasan amma pun, karma sih. Wani kes sedebar sini, jule tu, ini hasa u, akawanu tu dibu sana sudah kisa. Kanjuruf bari darbe, kandwe mujatur rati margi. Ya gota salal jala, thadda sabru agare thullu. Agare manni gama, thadda sabru manni gamanu. Lammi sa fore game, innu makana galanni nama. Salalem bahafani, kayetan salale bahafani. Thadda sad af agare, esatam barbadi argafani. Jero. Serbitoni, salale. Karena kan kasnif, sabab kamu. Senat garanuras. Gotota orang mau salale yadanne. Thadasa ni fagren arluburan yonjranis. Senasan gudumfani darbantu. Isan yadata.
Sirna demokrasi, misooma fi nageenya amma argame kana mirkaneessuudhaaf goototni hedduun lafee isaanii cabsanii dhiiga isaanii dhangalaasanii wareegamaniiru. Bifa bittinnaa'een akkasumas gareedhaan qabsaa'aa turaniiru sirna nafxanyaa fi fiwdaalotaa irratti. Namoota dhuunfaadhaan qabsaa'aa turan keessaa tokko Asaffaa Shaaroo Lammiiti. Waa'ee seenaa Asaffaa Shaaroo Lammii waggaa 4 dura seenaa bal'aa isaan qaban keessaa waa muraasa isin daawwachiisnee turre. Har'a immoo seenaa isaanii kanaaf qabannee dhiyaannee jirra. Nu faana turaatiin hordofa. Asaffaa Shaaroo Lammii waan nyaatu hin dhabne abbaan isaa lammii haa ta'u sanyii warra fiwdaalotaa irraa dhalatuu baatus kormummaa isaa arganii abbootiin lafaa ofitti qabanii firoomsataniiru. Intala isaaniis kennanii fi itti soddoomaniiru. Aangoo isaaniirraa qoodanii itti kennuun akka onnee isaa kanaan Oromoo jilbeenfachiisu waan danda'an hunda godhaniiru. Lammiin garuu keessoo isaatti itti amanee hin fudhanne. Qeerransi yoo ammam namatti madaqes gaafa tuqan amala isaa hin dhiisu waan ta'eef. Lammii haa ta'u intala baatu Alii geexa irraa ilma jalqabaa argate Asaffaa jedhees moggaase. Asaffaan dammaaf aannan guddate. Lammiin duraanis boodaanis dhiira kan biraa hin arganne. Tokkicha akka leencaa baroodu argachuu isaatti garuu gammadeera. Ilmi abbaa fakkaata akkuma jedhan onnee abbaa isaa irraa dhaalee fi dargaggummaan gaafa wal simaa deemu Asaffaan waa lama hubachaa dhufe. Hiyyeessaa fi sooressa. Abbootiin lafaa ofii isaanii ergamaa waaqa biraa dhufe of godhanii hiyyeessi waan ofii qote jaraaf qooda. Roorroon hiyyeessaa garaa isa raase sammuusaa dhukkubse qabeenya abbaa isaa dhiisee haaloo hiyyeessa irratti raawwatamu ba'uudhaaf bosona seene. Maaliif hiyyeessi baddalamaa tanan keessan aduun amma hiyyeessa ba'e Itoophiyaadha. Aduun amma kalee galgala roobaa bulee amma kun wakkaatti aduun ba'ee hiyyeessa. Akka kalee galgalaa wayii ta'a gizee kana buddeena nyaannee aduus agarree hiriyaa wajjin saasofnee hundumaa taane gizee kana. Aduun nu baase gooftaa keenya aduun haa ba'uuf aduu hiyyeessa baase. Makaraatti an ooleen. Gizee jaanuyi qabee gizee namtichaatii qabee amma aduun naa ba'ee daa'ima kiyyaa aduun ba'ee haati manaati illee daa'ima fudhattee baqattee dabadabamtee halkan irraa dhumee ana dabadabamuu dhufe malee kaan immoo gobaatan dhufeen isaanii. Gaamareessi fardiin kuffis jedhanii isin immoo waan badaas waan gaariis hedduu dabarsitanii as keessanii jirtu dhaloonni ammaa kun immoo. Waan duraanii hin beeku sirna duraan raawwatame waan ta'eef mee akkami isin egaa sirna jaanoyiis sirna dargii keessas qabsoodhaan dabarsitanii jirtu waan ta'eef mee haala duraaniitii fi waan ammaa kana mee akkamitti wal bira qabdanii dhaloota ammaatti himtume. Inni taan duratti coqqonamaati tasaggaraati jaanoyiis hiyyeessa gobaati kaan achiin abbaa lafaatti godhee achi zagiitti godhee hiyyeessa baddalaa ture. Hanuma jaanoo san qabate sunis immoo isuma nutti dhufe. Maaliif hiyyeessi tan baddalamu lafa tan diriirsee uume waaqa hin xaarrata silaa ugaa akkaatti gologgolee akkaatti qotee akkaatti nyaatu kana maa akkana gootan maaliif yanan jedhuun ka'e. Kanaan aduun hundumaatu duraan nuti dukkanaa'ee isbiitti dukkanaa'ee jira dukkanaan. Ifeennaan kun amma aduun nuu ife aduun nuu ba'e. Mukaan kaanii miti
urmaafi miti anaaf aduun bahe ana tamasgeenidha mallas tamasgeeni kabaadii guddaa misgeenan galchaaf daa'imni kiyya tashaggaree haati manaatiyya tashaggartee dabadabamne garafamne itoophiyaadha ammoo alamii kana ani bakka tokkichatti erga takka alamii nu agarsiise kanaafa misgeenaa isaa galcha. Asaffaa Shaaroo Lammii imimmaan iyyeessaa arguu hin barbaadu abbaa lafaa iyyeessa miidhuuf akeekkachiisa kenna kan of tuuleefis shimalaan ol deebisee gad deebisee garafa yeroo itti hammaatan bosona seenaa qe'ee abbaa isaatti yoo deebi'u abbaan isaa iyyeessarraa irboo safarata yeroo isaan irboo kaffaluuf midhaan harreetti fe'anii dhufan karra irra dhaabbatee maaf kan itti dafqitan namaaf qooddu abbaan koo maaf ofii isaatiif gadi jedhee hin hojjetu hin ta'u fudhaa galaa jedhan yeroo kana abbaan Asaffaa Shaaroo Lammii lammii haa ta'u qaawwee gadi luqqisee asnatti garagaltee jedhee itti tokkos garaa abbaa ta'etu fakkaata xiyyitiin itti tokka'e Asaffaa hin rukunne Asaffaan garuu danfaa garaa kutate gara bosonaatti seene. Abbuma kiyyaan wal lolaatti turre. Maaliif? Naattuu tokkos iyyeessa baddale kaa. Iyyeessa baddale irboo irraa nyaata. Itti gammata. Isaan immoo hin bo'an. Abbadee oggaan laale inni xaaree fuudhe dhoqqeessan keessa wajjin hojjete abbaan kiyya. Wajjin hojjenne. Asaffaa Shaaroo Lammii iyyeessa hin tuqinaa jedha malee dhiphummaa hin qabu namni hunduu lafa kanarratti walqixaa jedha kaayyoon isaa iyyeessi maaliif tuqamaadha ilaalcha biyyoolessummaa akka qabu gochisaa kan agarsiisu kana jechuun yoo Oromoon tuqamu dhaabbadhu ilaali jechuu miti jedha. Oggaa gosa tuqxe immoo itti dhaqi Shaaroo itti maki Shaaroo itti maki soba naasayin asee. Tokkicha kophaa deemu miidhas ka maqaa Oromoo Asaffaa Harbuullee mana hidhaa keessatti dhaabee hiyyeessa nyaachisu. Sixii dhiiraa seentee beektaa Shaaroo dhiiraa sixii seentee hin beektu. Gootni sixii dhiiraa seenee hin beekne kun osoo hin baratin mul'ata sirna dimokiraasii misoomaa fi nageenyaa qabatee qofaa isaa qabsaa'u jalqabe gosaaf orma osoo addaan hin qoodin hojii hojjetuunis. Uummata biratti jaalala argachaa dhufe iyyeessi Asaffaa Faarsa yoo jarri ajjeesuuf mari'atan karaarraa maqi jechuudhaan gorsu yoo poolisoonni sirna Haayile Sillaasee adamsan bobaa isaanii jalatti dhoksatu odeeffannoo kennuu fi gootni kun waan jaalala biyyaa fi jaalala uummataa qabuuf diinni gaaduu hin dandeenye qabsoon Asaffaa Shaaroo Lammii qabsoo uummata cunqurfamaa waan ta'eef kunuunsanii qabachaa. Bara 1983 erga kaayyoon uummata cunqurfamaa milkaa'e booda deebisanii ofitti makanii wajjin jiraachuu eegalan uummatni Oromoo Salaaleem. Dargiin bannaan gara biyya kiyyaatti ammanan galaa bakka itti dhaladhachuu waan ta'eef jedhanii yeroo sanatti ani salaamina nama ragaagaatu keessa bulchaa kan ta'an ture lafa isaa san iddoo jiru yaarsa biyya wajjin uummata wajjin taanee itti deebisne. Gara qe'ee isaaniitti akka deebi'u kan godhe ana jechuudha gara qe'ee isaaniitti akka isaan deebi'anii galan kanaaf toora kanatti ga'ee guddaa taphatanii jiru jechuun dandeenya sirna dargii keessatti jechuudha sirna kana fonkolchuudhaaf achuucha uummata kanarra ga'e irraa buqqisuudhaaf karaa bittinnaa'een qabsoon isaan godhan shiftoota kan biraa wajjin waa guddaa hojjetanii jiru jechuun dandeenya kaayyoo biraan qaban hattuu sii miti kaayyoo hannaa odoo hin taane kaayyoo hacuuccaa kana uummata kanarraa. Dhabamsiisuti malee kaayyoo biraan hin qabnee fi keessatti obbaansaa qabeenya kan qaban yeroo sanatti qabeessan qe'ee taa'ee nu nyaadhu abbaan isa malee hin qabu abbaansaa jechuudha
lami atau ramu isam ale ing kapan abang sana cura, karena virus sana itu mandi dani. Malas, ufta topia, akam gua tare, bari darbe, margi ya malas si maka keti, duran tajagaran norre. Amalasa baye sa dutinaftu chuchuraftu dutinaftu ilkana malaltu akama taulata swadder millionaire gonal sibal tarati maslan yeneberaw neger bahunu saat un ndihon yaderagu ልዩ ጀግኖችና አርበኞች ናቸው ቆናምቡላን አባ ሚሊዮናት አዮ ጀረሙ ሼኮን ተፈካቻ ቱሬ የሮአማኩን ዱጋታው ካንታይሰን ጎቶት አዳዋን ታኒፍ ገለታፊ ከበጃ አዳቱ ኢሳም በርባችሳ ልዩ ምስጋናና ክብር ይገባቸዋል ወንታምቦ ሄፍ ገለቶም ሞቱ ሙጨካና ነደንቃው ደበይ ቦሃ ኢልሞኮቲ ወልቲናም kana mamir ga godde hojita de nya de tan aragal fadde injira amma monnanu fe kudina aruge isakana kakkabu yana denka udabe ya rabbi umri sana ne resiyechuda rabbiti boara ana sidutu akahi akahme facaye mbikila nabikilchi am baraka saati nan biqili amma du'anka an du'aka kanaf gammachu sanidden ka wada be bohar innan du'anka ujechu silofi mata kan ko ti yeden hojjeta isa wa fayadu fi mi kale zanamne nutu ufi hojjetanne hin arrafamna isani hojjenne tunu arrafsa ufi hojjetamne motum nikun sirni kun nu bada saatu ufi hojjetanne jechuda kanaf jijjira magana tijjira abbana safa sharo lammi hatu ilmaisani tokicha kana baye jallatu asaffan halkan male guya abba sawjininille walargun dandau ilmasani fusisu barbadan geggeisu ta haile sillase fi asaffa walit harar surafis matta kenu barbadan irum jarsummas ilmasani tiergan ilmako garaqeetti debi mati horat hangayumitti bininsa walin bosona jiratta abboti taitas sirran kadadda jedun ya abako fuuda nafusis dachen kun hundakinya walqita ani abbalafa hingabbaru yokan gibras hinkennuf jede debi sefim lammi hatu yaada ilmasanitti wali galani imma arara garasitti qabani cida qopesuf polisoni sirna janoi odefanno dagatan gafa cidasa akka qabatanus halam jeffatan karatis bani egachu egalan amamun gara polisos sanatti diacha yodufan asaffa sharolamitif odefannun ufe kennemefim jeratin segacha jirti milik yelanin gafas qabamare inatti dufan gafa si anqabamu yedan fagoda manni kenya kala yu gubbara atina min dabangu akana nama farda kaache so mata ko sata jere nagat inqabam nefi isanan nur womanil harra qabamana nafse sa maru zallaka ilma girama taye so afolisi no gusi ka garuani na jabeny manama ojni man maskiyat man masati tangale ka shurano gasi chafanan peti mulla tuani simbetu deko ani lola bicha rashankae lola ndemu bicha nambeka deme ugajeda yuroni ti fudan zechu dogan banki yuronatu ugasan ni ti fudan gafa ni ti fudu san qaburaf watadari sirna la salasun itimarsani inni garu mushura sa wajini ngallechu gafas gara daggala laga sadi do dam wa shajira acit gale mushura sans koba kagalt
kana sirritti nan beekachuudha seenan dhageerrachu geggeessitoonni sirnicha Asaffaa Shaaroo Lammii waan hin arganneef haadha manaa fi ijoollee isaanii irratti haaloo ba'aa turan. Gubaa koormaa qophii isaanii Asaffaa Shaaroo Lammii amanattu shaaroo tiyyaa daa'ima kee boochisanii warra abbaa lafaati kan kana godhisu. Yaa Asaffaa Shaaroo Lammii, akka namaan taatu namni, otoobisiin laagaan budu, yoo katamaa taate malee, gosti ofii namaan kennu, yoo alagaa taate malee, ministirii baalee buna, gama ormaanii siin tuqnu, hojjetannee tuuma kulla. Yeroo kana abbaan isaanii Asaffaan maqaa dabalataa Shaaroo jedhu kan dabalanii Asaffaadhaaf kennan. Shaaroo jechuun abbaa aangoo isaarraa fonqolchi jechuudha. Baay'ee aaraniiru. Garaan isaanis gubateera. Bitamtoonni sirnichaa guyyaa guyyaan dhufanii maatii Asaffaa boochisaa oolu. Haadha warraa isaarraa ilkaan irraa fixaniiru. Mootummaan humna qaba waan ta'eef waan godhanis dhabanii sirbaan roorroo isaanii kan isaan ibsachaa turan. Yaa Asaffaa Shaaroo Lammii asee yakormako daa'ima kee boochisanii. Shaaroo Lammii likkii namaan beektu namni sirba jedhu kan isaan sirbaniif. Tikkalanyu likkiidhaan. Maaliif akkas jedhanii? Abbuma kiyya jedha. Lammii. Nan gobaka nama sagali. Gabaa tokkicha isbi wal gammannaa mana bitataa jabuna bira jira. Nama sagarrafa rafeetan tana damii tanaan baane namni salgan hundumtuu nama rafarrafame qanii sildati. Jeem barata. Qobaama keessa moo? Hin jiru garuu nama birmatu nabama nama maddii kaatu hirkutu malee. Haadha warraa keessan irraa wanti ga'ee jira amma yeroo isin qabsaa turtan kanatti. Haadha warraa kiyyarra wanni ga'e daa'ima irratti gateetan namni qabeeshiin tuqu kaan taran jiru gara biraati. Daa'ima sanii waggaa sagal qotte. Bosona keessatti oomtuu isin mudanne mudannoon qabdan uume yeroo sana. Bosona keessatti. Warri darguu natti kabbabe. Harkaan ka'e Allayyaa biyya keenyaa jarri kun hin beeka. Kanarra deeman kun kan Allayyaadha. Tuskii natti jammaran. Amman hojjedheetan baran baraas bayyan hulluuqaa fa'an jedhanii xinnoo kun dhagaa hundidu kun illee wallaan baay'eedha polisoonni. Hallayyaa sanirraan of gatee achi of kenne. Kan hundumaa maaliif maqaa Oromootii malee maqaa daa'ima hiyyeessi maaliif abalu. Hallammii summaa dhiifame. Harroobaa akkaa summaa tuqame. Handaadhii bunee summaa dhiifame. Afayyee turaa summaa tuqame. Hiyyummaadha waltu. Kuni maaliif dhufaadha nan ka'ee kanumaan.
Utu gurma, berapa banyak kamu ni? Berapa banyak orang kamu ni? Bagi cabut itu, baca lagu itu, tak kamu yang berda, tak nak kamu yang berda. Cik. Ya sapa syaro lami, asya kormako. Ya sapa syaro lami, akan amanta tu namni, asya kormako. Akan amanta tu namni, oto bisila gambulu, asya kormako. Kata mata temale, gosti ofina mangenu, ase agormako, yo alagata temale, menishiri vale buna, ase agormako, menishiri vale buna, gama ormani sintuku, ase agormako, ojeta netu magulla, gama ormani sintuku, ase agormako, ojeta netu magulla. Tikin damara minya aku majeda niga ade gesefu tifi obo asafa sharo lami abba manuma fhara manuma ran umri kanu hunda walin jirata nijru yero obo asafa sharo lami kapsura busunati senanis ade sigen konnak ota yolle gudisa katuranida sena busharo lami amanuti manira kan nagenye me ade sigeno maljedu Gandi le jalamele ko isan mo nuti guda danya muari dufusun. Nus mo kasmati karabshan nuti dufa dumajen nulmaro lolo nore kaka. Mana hid ansenin male akasumatan unda dan deda bersejar. Adis again. Wan nura gawun ma garus nulo langka polis ota santu nulo danu ni mo gandi rabsha kasih toy de mur dubani mo polis nuti. Semua tu nyaci saya tu mah bijak tiga isen ni ni kau faham betul kan? Tel kafe irafitan, nak akan? Itu gubat teh, daya mufi gudist. Warna isi tu kesan mau akan akan awak rawalu tu isi rawun gafal. Anak tu muka bayi dah alkan indah membeli. Orang nak gawai ni pun tu mahu rujir. Sila isi tu irsaw ni ti nama thorbolik tu ikan kanik kanida. Anu masani kalle zaman wanya cis, isi ni ni ada mana ti jekkan aku sih sih jadi itu, kanat tan nur, sihnis kanat tan nur, te dapat dapat matu, hari ani amma ilkan kab, ah naru kubu mana, ilkan ingkab duma kaki yang mana anjelanggun. Abso abbo ti lafarat syaro lami taisum. Itu fufim. Keren saya gengkaban. Kamnan gadil lakisan. Aku majerame. Abban isani, lamin, oso injalatin, ilmu isani degaruti kan. Artin, wan isan jaran kesa. Kanakas jadu turem. Matubisin lagam bulu. Yo kata mata imali. Gusti ofina mangkenu. Fira or mata imalim. Ya safa sharo lami. Shaka shaki. Seni waini. Jaranini. Sirba fituran. Ase sharo lami. Ya safa sharo lami ni, shaka shaki seni wani ni, shaka shaki seni wani ni. Matobi si laga mulu mu, okata mata the malenge. Gusti kabe na mankenu mu, gusa orma tha the malenge, hira orma tha the malenge. Matobi si laga mulu aze jara lami, yo matara tha the malenge. Gusti obi na mankenu aze abari ti. Ugatu wanti abbani sani sodatan hinafne. Asafa sharo lammi fi agere tullu thor bantoko kisati walir rafa genya gu yota sediti kabaman. Agerin yofan nisamu. Asafa sharo lammi ammu amma murti insa mana murti tini lala muti mana hid akaturu murtai. Sirti nubu nasan amma mami toki chenatta asera. Kuni gafa fi tarari muluti. Gafa ato sibati. Sambal thayi aga tanjiran, uno yar kuni imbe gani atasi batu jinjir, ani mau agari atau jinjir. Torban torban itu kawam ni ani agari.
isa suudani dhufan guyyaa saabanaan jedhe idanii duubatti akkaatti hidhani gafanni fa'u hirkoonis jimaanis bakka dhagaatti kaan hiikame waan isin haa hiikuudha. Asaffaa Shaaroo Lammii namoota agaree irratti gocha suukan isa raawwatan haaloo qabatus osoo waan yaade galmaan hin ga'in ofumaa isaayyuu to'annaa jala oolem. Wanti inni yaade sun garuu achumaan hin hafne. Abaloo bichaan na hafee jedhe. Maqaa waamee? Hafeeyyu. Namni ka gallaan akka manoo hawaasaan gatii hin qabu. Isin hin qabamne? Waa takka. Nan gale kaayiraa keessaa waggaa sagalee dhabe. Walumaa galatti waggoota sagal mana hidhaa keessatti gidirfameera. Mana hidhaa keessattis sansalata kiiloogiraama 50 miila isaatti baatee gidirfamaa tureera. Nyaata kennuufi didanii guyyoota hedduu biyyoo nyaachuudhaan lubbuu isaa tursuudhaafis yaalii godheera. Boolla keessatti osoo hin du'in waggaa 9 ifa osoo hin argatin hidhameera. Gochi kun bara 1961 haga 69 kan raawwateedha. Bara 1965 bilisa ba'us mana hidhaatti akka deebi'edha Asaffaa Shaaroo Lammii kan dubbatu. Turtii waggaa 9 keessatti gootni kun mudannoo hedduu qabaam. Mee mudannoo mana hidhaa keessatti dabarsi keessaa tokko nuuf haa qoodu laata? Maal ta'a asitti fakkaate? Sireenyaan 800. Sireenyaan 800 kun jalli qofforamaadha. Sireenyaan 400 kanarratti gala. Ana akkanatti na hidhanii kana keessatti an gala. Kun erga hudhan jedhani ka azzaajiin achi. Kun erga hudhan sun nan jaalatu. Bakka maali kana akkanatti hidhame. Hattuunni mataanarratti kuni kaabiidha. Kun. Kaabameera dhakaa kaabame. As keessa hattuunni mataanarratti qarattafaa bulu. Mataa qarattafaa bulu. Hattuuta 19 fixe. Maaliin akka qabu? Harka bitaa. Inni hoo ani akkanatti kufe nan ciisa. Garriin dhaqu hin jiru. Inni qarxaf hoo godhan ekkootti qabatan as waxa ajjeesa. Hattuuta 19 kun amma isin garbee biraan jira. Fixe. Addeessa amma biiftuu baateen argu kaa hoon adda kana maskootitti akkaatti qabe naxxifa xinnoo naxxoo akka lafti baree isaanan beeka abeet hin jedhe maal jedha moo Shaaroo Lammii aal jedha na arrabsaa dhufe maali Shaaroo Lammii jedhe meekoo gooftaa koo si caalu na argate nan arrabsa garuu wantu ta'e ta'een. Asi caalu na argate meekootti hanna caalu eessa jire hoo balbala wanti malee agartaanye sagalee hin ciciisa kunu kunis hin caalu nye qixxee hin tuuzatti ani ati namaa naata inni homnaane miila kan hundumaa fixee hin jee buddeena qani lama narra kutee har'amma gana anan qani shan agabuu oolee bulur dhoqqee nyaadessi hin jedhama. Guyyaan hidhame irraa kaasanii abukaatoo ta'anii falmaafii turan mattaa kennuufis yaalaniiru. Abbaan seeraa sadarkaan jiru garuu Asaffaa bilisa baasuu fi dide bara 1965 Asaffaa irratti murtiin du'aa murtaa'e. Barmeeliin bishaan itti danfisamee lubbuun Asaffaa itti affeelamus dhiyaateera. Du'aa isaa immoo wadaroo mormatti ka'anii fannisanii uummata ittiin sodaachisuudhaafi. Asaffaan waan ta'u kana hunda of fuulduratti ilaalaa jira. Abbaan Asaffaa garaan ciniinaa jira. Asaffaan garuu kutateera aarsaa ta'uudhaaf. Gidduu kanaan abbaan isaanii ol iyyata gaafataniif mana murtii ejibbaataatti ta'uu isaati.
oliyetasa kudatani bellamad erefatani fi sansalatasa walin garamanay at debisan Asafan duud andura seena tokko dalagu barbaadeera. Hiriyaan abbaa Asaffaa mokonnin badhaane iyyaa namni jedhamu tokkos Asaffaa waliin hidhamee jira. Maal gootaga yaa maraattuu lammiidhaa guyyaatu dabarsee nu kenne jedhan. Warri barmiilii qopheessanis Asaffaatti dhaadachaa sii goone ka'a jechaa ammas itti baacootti ka'an. Asaffaan sansalata kiiloogiraama 50 baatee maaliin nu tuqa? Amantaa jedhu qabataniiru. Asaffaan suuta jedhee muka gabaabaa ulee fakkaatu ilaallateera. Jarri nama 19 harki Asaffaa sansalata hin qabu miila isaa qofatu hidhamee jira. Kanaan utaalaa akka culullee itti qubate 9:10 ciibse. Onneen isaa iitoftee xaaxa'uudhaa kaate deebitee haara galfatte. Warri hafan murtee seeraa malee ajjeessuudhaaf yoo mirga hin qabaannes dullaadhaan reebaa gara mana hidhaatti deebisan. Nafsee isaa maaru bokonnoon badhaanee iyyaa yaasateen badhaanee iyyaan jedhan bokonnoon badhaanee iyyaa abbaa kiyyaa hojii shafate achi keessa jira. Maal gootaree amaraattuu lammii kaaqanii takkan nu godhe keessa makamtanii galinaan jedhan mashanqari birdilibsii ammana narraa ol fuudhe. Balballi kanuma kun hedduun hadiyyuma. Karra sana hoggaa isaa seenan keteet. Sun achitti kuf. Amma irra dhaabbata xorsaraatiin tuski. Uma tokko gamaanarra garagale. Uma tokkicha dhufan. Maali shaaroo lammii hidhaa cabsee baduuf deemaa miti. Kanaa achi dhaabbate sunan kufe achitti. Harki tun kan akka irraa tanaa miti wayyaa qabdi. Tokko rukuteen dhiisuun dafee ta'e itti kenna akkoon buddeen ofitti kenna isaatti. Namni kudhan garnatti kufe. Abbaan seeraa yeroo xumuraatiif murtii Asaffaa Shaaroo lammii ilaalu bakka biraa irraa dhufeera. Badii isaa duraa caalaa kan ammaa irratti baay'ee aaree jira. Haalluu diimaa adda isaatti dibe. Dhufe akkasuma qajeelaa qalamiin irratti tsaafe daanyichi wicciidhaa dhufe. Xiyyaaqee hin qaban jedhe. Hinta qabbaltee deemma tola kaan immoo dhagahee alatti. Kooni tan kufe achitti. Uggaa shanan kana baadhe sila. Kanumaan akka addee kan hundumaa rukutee. Uggaa meeqa baatte uggaa shani? Dhuguma. Ammas akka rabneere amma dhufeen irraa xarage lafa san maqaa Oromoo tolche. Ministirii baalee buna gama ormaanii sin tuqnu asee'aa kormako hojjetannee tuuma bulla gama ormaanii sin tuqnu asee'aa kormako hojjetannee tuuma bulla. Kan keessa namaa beeku dhumee hin qixxaa'u jedhama. Mee namoonni obbo Asaffaa Shaaroo lammii beekanoo waa'ee isaanii maal jedhu laata? Gara isaaniitti isin dabarsina. Onnee qaba. Ati amma asitti nama tokkoon wal lolte hin beekuun hoo namni sun gabaabee malee kan si lolte ammoo seena si wajjin hin hidhamaa hin ba'aa
booda abbaala faatiin sun wallole abbaala faa ngabbaro dhiit caakkase abbaala faa san jilbiifachiisa ture asaffaa waan namaan tuqu hootu qan naman dhiisu onnee qaba abboo isaatiin qabee isaan qabee onnee qaba namaaf dhukkubsata nama rakkateef dhukkubsata namni hootu qame isaa jecha dhufa akkasitti nooretti ilma namaa jilbiifachiisaa han nama tuqu abbaa lafaa namatti roorisee akkas nama godhusan jilbiifachiisee sodaachisee hamma xiitii bitaniifitti xiitii biti si wayyaa jedhee hamma xiitii bituuf abbaa lafaa isa jilbiifachiisatii ture. Abbaa lafaa yeroo baay'ee akka hiyyeessa hubaa turetti hiyyeessa san irratti maa hubamaa hiyyeessi jechuudhaan akka nam tokkotti quuqqamee abbaa lafaa wajjin wal mormee qabsoo guddaa gochuudhaan kan daggala seenii daggalarree ture. Isaan booda qabamaniillee hiriyoota isaanii waliin obbo Agarii Tulluu fa'a Taaddasaa Birruu fa'a wajjin baay'ee kan wajjin qabsa'anii uummata Oromoo hiyyeessaaf jecha amma hidhaa ga'utti kan deeman jechaadha. Abbaan isaa qabeenya qaba. Garuu inni sababa uummata saniiti. Uummata kanarra balaan ga'u kun sirrii miti jechuudhaan sila keenyaaf hidhamaa kan jedhu kan uummanni naannoo sanii baay'ee isaan jaalatu jechuudha. Hin jaalatamu. Kanaaf. Yeroo hidhamanis uummanni darbee dhokatanii haalli isaan itti qotaniif jira jechuudha. Akka namni agarretti haalli itti qotaniif jira. Toora sanitti Asaffaan kun yeroo hidhamu gubboo abbaan birrii 50 fuudhee dhaqnaan gubboo kana hin kenninii gubboo kana kennitti taanaan asii ba'ee taanaan sii godhaa jedhee abbaan sodaachise jechuudha. Hin diide. Isaan booda irra yaa Asaffaa Laga Harbuu waggaa shanii sirriidhee arrafumaanis hin argu jedhee abbaan isaaniillee kan sirban ture jechuudha. Asaffaa Shaaroo lammii bichaa'u otoo hin ta'in han akka Taaddasaa Birruu han akka Agarii Tulluu dur han akka Tulluu Urgee han akka Federaalii Muluu Asanuu xaaliyaadhaaf otoo harka hin kennin waggaa shanan kan falmeen ture. Kanumaan deemuudhaan Oromoo goota. Oromoon nan tuqu naayi Oromoon naman tuqu tuqa naman dhiisu. Sina dargiti keessas keessattuu bakki isaan itti galan sun gosan biraa keessatti jechuudha. Naannoo gosaa jira biyya kana keessatti aanaa kuyyuu keessa ture abbaan boonni isaanii jechuudha. Isaan garuu gara aanaa warra ijaarsa kan dhadhaa jirtuutti iddoo jedhamutti galan. Isaarraa keessa na dargiisan keessas sirnicha saniifis toleedhee yeroo sanitti nan beekan jechuudha. Ijoollee dhabarachaa jirra itti marsanii. Dabaddabanii turan jechuudha. Isa dabaddabanii uummata san keessa gara aanaa kuyyuutitti illee haalli isaan itti galantu jira jechuudha. Ganda Diban Kuraaddoo itti galanii isarraa ka'ee naannoo sanitti sirna dargii keessas dargii balleessuudhaaf guyyaa takka illee iddoo hin taa'in wanti isaan socho'aa turan jira jechuudha. Daggalatti galuudhaan itti marsanii yeroo adda addaa ijoollee isaallee sababa kanaan gara Harargeetitti badanii ammallee Harargee kan jiru ijoollee isaan jiru jechuudha. Sababa kanaan biiraawwii yookiin immoo affaasaadhaan gara adda waraanaa erguudhaaf zariinsa akka biyya kana badu gochuu keessatti waan guddaa sirni dargiitis wanna isaaf hileen jiru. Hiyyeessi uumamaa kan ture abbaa lafaatiif kan qotaa ture qotee abbaa lafaatiif galchaa ture kana dhabamsiisuudhaaf kan qabsa'an jechaadha. Hiyyeessi ajajamaa ture abbaa lafaadhaaf horii eegaa hin qotaa hin galchaa kana qabsa'anii isaa hambisuudhaaf. Abbaan lafaa hanatti qotte hanatti gabbifatte humnaan nyaata fuudhe jedha hoodhidde sirmu
tokko tokko ka garani sadi de kofa abbo la fasin lola da cakano burca kan jira cakano harkan kenu ingabaru ingabarti sabale ingabaru yo ba yitu an ka tanda sabiru tanda sabiru wata daragalu handan de biyi ki abota nan be wata daragalu handan de lola nan tokko tokko te hin tukani hin ballesa tukasarmu naman tukko tukko naman ba hani san gai wata daragalu wataddar ke sattis hamma sultana argatutti korma jagna da hamma sultana argatutti hamma jinira ta hadisa biro jira wutti a cike sattis oromo kana tukan oromo gatu kan oromo kana sarmu fudatu oromo gatu kan oromo da kubsati akamti oromo inme mulu wudu afan qabu wudu mata qabu wudu onne qabu dubatta fe nuran jiru jammara kana jammara garuka mangisti namar humna qaba ugasta shannafe kirin cafin isa hanin gaf gudufin gafas gudufi ham har aditti oromo ijebana cise har oromo nafasati nasai hanqotati galfati hanorci sinyati hanne dallabati tumale sofi qalachu dande yero orbila qabne lallu garu yero amma kana umanni hala sandi tiratti qab sa'atu ranin yero amma kana namoonni keenya yookaan ummanni keenya ofii qotatee ofii of jiraachisuudhaaf caalmatti hojii isaa hojjetee bu'aa gaarii fiduudhaaf kan itti tattaafataa jiruu fi barnoota hojiin isa walitti qabamee kanaan dura yeroo dheeraadhaaf akka hin baranne sirni sun hidhaa kan turee fi oromoo barsiisuun kutaa afur akka hin dabarre waan jedhamaa ture yeroo ammaa afaanuma keenyan aadaa keenya fi seenaa keenya guddisuuf afaanuma keenyan amma yuunivarsiitiitti sadarkaa maastireetitti kennamaa kan jiru ta'uusaa nama hubachise. Taaddasaa Birruu, Agarii Tulluu, Asaffaa Shaaroo Lammii, Fiitiraarii Muluu Asanuu, Tulluu Urgeen jedhan kun ciniinsifachiisaa turanii seenaa akkanaa keessa darbanii. Ani garuu har'a akkanatti isin fuuldura haasa'ee kana carraa akkanaan argadhe kana hoolaman dhalate jechuu nan danda'a hoolama. Kana kanatti jira. Uummatarraa wanti eegamu egaa qabsoo kana keessa qabsoon kun asiin ga'eera. Qabsoo kanarra dhaabbatee uummanni kun caalmatti aadaasaa, seenaasaa, safuusaa, aartiisaa guddifachuu qaba jechaadha. Kana caalmatti guddisee dhaloota isaatiif dabarsee dhaloonni isaatiillee isa qabatanii caalmatti cimsanii itti fufuu waan qabanna. Nama kana keessattuu wanni kanaan dura shaakalli tokko jira jechuudha. Maqaa isaatiin baankii adda addaa banne. Birrii achi keessatti namni wanni kun itti dhagaame waa xiqqoo birrii amma qabu galchuu akka danda'u wanni godhame jira. Haa ta'u ammas dhimma san karaa cimina qaamuun itti fufne uummata naannoo keenyaa kakaasne amma humna isaa akka isaafillee deeggarsa godhu gama mootummaatiinis dhimmi kun hubatame deeggarsa barbaachisaa ta'e akka godhamu gargaaru. Namni hundi lafa kanarratti wal qixa tokko gooftaa ta'e kaan garbummaadhaan jiraachuun isaa maali? Maaf kan qonne namaaf qonna jechuudhaan qabsootti kan isaan seenan osoo hin baratin sirna bulchiisa gaarii ammaa kana nageenya misoomaaf dimookiraasii fiduudhaaf dhuunfaa isaaniitiin namoota qabsaa turan keessaa isaan tokko turan obbo Asaffaa Shaaroo Lammii. Sirni dimookiraasii yeroo sanatti fagootti ilaalaa turan har'a kunoo jedhanii ofii isaaniitiis dhandhamachaa jiru. Mootummaa nama biyyattii kana bulchaa jiru anaaf jedhu obbo Asaffaa Shaaroo Lammii. Har'a hundumaa nan laala. Hunduu nan laala. Duratti daggala keessan kaadda. Amma kunoo aduudhan. Hundumaa wajjin hiriyoota ijoollee tiyyaa, hiriyoota akaakayyuu kiyyaa wajjin taa'ee hundumaa jechuun kun sila aduu mallannaa baase malee homaa argeen beeku. Mallas hiyyeessa kee hundumaa beela baastee, daara baastee mallas gooftaa Itoophiyaa akkamaa ta'u akkam gootare akkam gootare barri darbe margi margee mallas maqaa keeti. Maqaa keeti maqaa keeti duraan tajaajilaan noorre. Amalasa baay'eessa duuti naftu cuucurraftu duuti naftu ilkaan nama laaltu akkamaa ta'uu laata. Dharraa Shaaroo
malanya ilmu kita, cara la kisina ya na, cara dah magubba, itu masyallah mi bagasi, tu kecukup ada mu, akak keresai nafe, cara hijau malah tholen bayin, akak mau tahu, aduh si bahasa kamalas, aduh si bahasa, nyata kuf tu, durati daggala kaisa kat, ama mau kuno, makina dah, asih wacin, si demani, kan agar takuni, cara, makasati malah makanya tu. Kanun tu macam macam hati malas si, gusta ko jakal bi namar. Orang tu kopi Kenya, asap pasar ulam mi, sienna kanun, yo dabar su, halasal pati miti, absun, arsa gafat, asap pasar ulam mi, ulenis reba mi, iiti anis rukuta mi, madai, haya, asge jiram, yero dokumentari isakan ojjanuti, halajrenyat umfaisa, yo banne lalu. Nama isa soru in kabum. Kesuma, iyitin, lafee mille mirga saachab seke isa darbe, akka kote hina ramanne, isa danke ramne. Gotne kun, gaafa databu, lammi kotu nagar gara jede, yero sanat, kapsoti senu batus, lammi nisa, akka isa hinganne, abdi kabature. Ammas, debi kan, lammi sarra, akka eko, nuf mirkani seram.